2, 1. Hedduu takkaan nama. Diin irra wal barree diin irratti adda waan bareedaadha garuu namni ta'e Faatimaa akkuma. Isiinis waan isiin jettu laallee kan hojii ani akka hojii ana waggaa ta'anis namni gaafannaa haala. Asin yoo jirtan oo yaadnummaan kana akkuma maal hin beekne maal tokko nyaatanii. Muslee Tubii. Lammii ta'e Faatimaa kana isa dhiibnee ture. Duboo haadhumaa kana eenyu rabbiin yaana bira. Duboo qaalii haadha abbaa rabbiin godhaadha jee kan. Akkasuma taatee garuu hin taate khaziraata rabbiin jee hin oolamtu. Mee isiis gaafanneeti akkasitti adda baana. Quraanii isin qara hojjetan maali mata isin jabeessaa hin amantaa yoo asif jalaa jiruun isaa dubbatan. Mee isiinis waan isiin jettu laallee kan hojii ani akka hojii ana waggaa ta'anis ka namni gaafannaa haaluma siitu. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Asin yoo jirtan oo yaadnummaan kana akkuma maal hin beekne maal tokko nyaatanii garuu. Adda bahiinsa kana waan takka gandaanitti himaniiti sunummaan teessiftee akkana nu yaachisu jirti kamsumatti himnenne. Hayi hanquma reefu maal naan hin gahee wanti rabbi fide rakkoon qabdu. Bara akkumatti sitti himnu dhabnee bakka nutillee nu yaachiftee akka malee bakka hojjennee as deebitu jennetti himna bakka wanni rabbiin fide hundinuu qo'ituudhaatti himne jennee bakka hangaati as deebitu si eegu jirra. Warra kasanis hin jedhe. Taata kan qaqaalee haadha abbaa dhiisuu hin taatu. Waliin waalidiin insaan amantii hirkifadii nafa rakkoon qabu bakka ishee hojjetti naasaa baatee beeka. Dhabneen as Taata hajjee galta. Kitaaba natti booda mana barumsaatiin kitaaba kasan malee waan takka laaluu dhabu. Nasiyaa dardaraa jira bachuu dhabu. Beekaa ni jira maka. Kanuma faana isin ilaama. Na irraanfatuu dhabu kamas. Isin nasiyaa bakka ani seegaa isin irraa xumuru isin jalaan deemu bakka. Ogummaa addana baasee yoo wal agarra rabbiin wal agarsiisa bal'oo keessatti maal rakkoo qaba? Diin irra wal barree diin irratti adda bu'uunis waan bareedaadha garuu waan bareedduu irra wal barree waan bareedduu irratti adda bu'u yaana rabbiin adda bahiinsa keenya kana kan matarrashaa nuun godhin jenneetuma rabbi kan humna namni jiru wal harka ammaas ka tun ka waan waan diin keessaa nama baasuu miti kaatillee deemtee nutillee qaalii haadha abbaan dinneenne ana. Qaalii haadha abbaa dhiisillee hin taatu garuu haamee taate garuu rakkoon qabu wayirra jaa namni dhimmaan saniin isaallee nu. Taate akkasiin akkas rabbi nuun godhu bal'oo irra wal agarraa. Taate bakka ishee. Caayaa diintuu walitti nu qabe malee nuti duraan waliin beeknu nu haa godhu gooftichi guddaani obbolummaa gaaddisatti hin teenyu. Caayaa diintuu walitti nu qabe malee. Hamma Rabbiin fedhe ijaan wal agarru, du'aa kadhachuun akka wal gargaarru. Rabbiin nu haa nasaru gargaarsa isaatiin, nu badhaafte diini rahmata keetiin. Alhamdulillah jennee asitti dhaabbannu, xumura dubbiidha wanti nu dhaammannu, akka Rabbii keenya jecha wal jaallannu, akka ridaa Rabbii ittiin barbaaddannu. Keessatti du'aayin akka wal yaadannu, adada salaataa fuula isaa dhaabbannu, aalama islaamaa hundaaf kadhannu, Rabbiin kadhachuudhaan biraa dhaabbannu. Amma Amaanaas kanatti deema, amaanaan narraa fuute. Maaluma isin yeroo dheeraa yaadne? Amaanaa jabduu wayiitii ni jabeessite, garuu kaayin sittiin kanatti deema, narraa ni qeebaltaa duroo achi. Gowwa feetee waan akka dandeetti baadiyyaa waan isirraa fuunee eenyu warra. Haa, israa tanaan amaanaas akkanatti deema, hedduu takkaan irra lafee beelaa fi deebuu keessatti, roobaa fi caama keessatti amaanaa narraa qeebali miciyyoo tana. Taatee mara haban sirraa hin. Jette gaa. Yusruma bichaadhaa mire. Yusuma bichaadee. Na xiqqeessite kan Yusra bicha amaanaa akkanatti deemudha. Miciyyoo tana bakka karaatii hedduu takkaan irra laftee beekte, miciyyoo tana akka galmaan nageessan illee dhufee sirra lallaala naa jabeessee amaanaa. Taatee mara haban. Taata kaaffii amaanillaa isirratti. Taatee Rabbi naa gargaaranis. Amaanaan tun akka hin hojjetu. Hamma Rabbiin fedhe ijaan wal agarru, du'aa kadhachuun akka wal gargaarru. Rabbiin nu haa nasaru gargaarsa isaatiin, nu badhaafte diini rahmata keetiin. Alhamdulillah jennee asitti dhaabbannu, xumura dubbiidha wanti nu dhaammannu, akka Rabbii keenya jecha. Gammoojjii baddaa. Allahu Allah Allah ya Allah. Waliin nu fiddee gammoojjii baddaa. Yaa Rabbii guddaa jaalala malee nun baasin addaa. Allahu Allah Allah ya Allah. Waliin nu fiddee gammoojjii baddaa. Allahu Allah Allah ya Allah. Waliin nu fiddee gammoojjii baddaa. Yaa Rabbii guddaa jaalala malee nun baasin addaa. Allahu Allah Allah ya Allah. Waliin nu fiddee gammoojjii baddaa. Allahu Allah Allah ya Allah. Waliin nu fiddee gammoojjii baddaa. Yaa Rabbii guddaa milkiidhaan malee nun baasin addaa. Allahu Allah Allah ya Allah. Waliin nu fiddee gammoojjii baddaa. Allahu Allah Allah ya Allah. Waliin nu fiddee gammoojjii baddaa. Yaa Rabbii guddaa jaalala malee nun baasin addaa. Allahu Allah Allah ya Allah. Waliin nu fiddee gammoojjii baddaa. Allahu Allah Allah ya Allah. Waliin nu fiddee gammoojjii baddaa. Yaa Rabbii guddaa milkiidhaan malee nun baasin addaa. Allahu Allah Allah ya Allah. Waliin nu fiddee gammoojjii baddaa. Allahu Allah Allah ya Allah. Waliin nu fiddee gammoojjii baddaa. Yaa Rabbii guddaa milkiidhaan malee nun baasin addaa.